Kan argaa jirtan kun mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Muxiiti. Kan itti argamu godina Harargee Bahaa aanaa Gooroo Muxii keessatti. Manni barnootaa kun kan hundeeffame bara 2006 ilaalame. Haalli mana barnootaa kun irra jiru ijaarsi isaa bifa kanaan caccabee bakka kanatti mee ilaala. Qaawni ilaal keessaa mul'atu kun mana oliitiin argaa jira jechuudha. Gidaara olii ifni qaama kana keessaa mul'atu gidaara irraa olii kan mul'achaa jiru jechuudha. Wanta ajaa'ibsiisanitti ta'a. Isa kanallee barataan keessa kan jiruu fi garuu haalli gidaara isaa kana fakkaata jechuudha. Ifa alaatiin argaa jira as keessaan argatanii. Wanta ajaa'ibsiisanitti ta'a. Balballi isaatis kana fakkaata. Mooraan keenya immoo bifa kanaan bareedee kan argamu ta'a. Manaan nu jalaa caccabaa jira malee. Dhagaan gurguddaan kun kan keessaa borore jechuudha. Ofuma isaatiif osoo taa'u dhiibbaa girgaddaan irra geessiseen akkana jalaa faxxoqu jira. Balballi isaatis kana fakkaata. Qulfii takka argatee hin beeku. Bakki itti qollafamu sun waan caccabeef kan argaa jirtan kun amma mana ijaarsi isaa biiroo istaafii barsiisotaa fi biiroodhaaf ijaarame. Garuu kana keessa taa'aa jirra. Kuni biiroo keenya. Argaa daawwadhaa.